Ama namoonni nama cuuban tokko namoota seexan irraa dullaadhaan reebu. Xwaafii fa'i reebu. Kiristoos ትንሣኤና ሕይወት ከሆነ አንተ ትንሣኤና ሕይወትን የተከተለው ሰው መሆን አለብህ። ክርስቶስ ጋፈ ከራ ኬኛ ዱፉ ኢዳ ሴጠና ነመራ ይቅ ወረ ኦርቶዶክሲ ጠንቋይ ዳ ሄዱ ኢሳኑ ወጡ ጦንጋ ሄደ ነመ ወይቲ ኡፈተ ቄሲ ኦፊሰኒ እንዳንቆ ጉራቲ ባጭሰኒቱ እላላ ወረ ኦርቶዶክሲ ጠንቋዩ ታይል ግን ገና ኃጢአተኞች ሳለን ክርስቶስ ስለኛ ሞቷል። ሴጠኒ ሰፉ አከገተን ሲንታሲሳ ጉጉማን ሲንትማ ሲንት ዱከኔሳ አብዲ ሲንኩተቺስ ድሪ ክርስቶስ መዳዬ ከንሳሲ ገውድና አንከንጌ ሞት ነው ደበልተ እንጀረን ደለሊ በተስካረ ከት ሴጠና ደለለ ሙንጁ አማ ሴጠኒ መንጉልጉልማ ከነን እንሴና ሞንሴን መቃባ ከንልማ ከነፉረ ቁልቁሎ ዋቀ ቶኮ አሜን እንዱማ ዱርሳ ሁንዱማ አንገፈ ዋን ሁንዱማ ጀልቀበ ዋን ሁንዱማ ጀልቀብሲሳ ዋን ሁንዱማ ዋቀዮ ኬኛ አባ ኢልማ አፉረ ቁልቁሎ በራንገ በራት tokkummaaf sadummaan kan waaqeffamtoo bakka garagaraati iddoo kanatti akka si galateeffannuuf qulqulluu maqaa kee akka waammannuuf galgala kana iddoo kanatti akka walitti nu qabdee gooftaa keenya galanni foqubaan siif haa ta'u. kabajamoo abbaa keenya malaaka gannet አባ ክንፌ ሚካኤል ጭምዴሳ ቡልቻ መነ ክርስቲያና ከና አከስመስ ቆሞስ አባ ሃይማኖት ከስመስ መጋቢ ሐዲስ በርሲሳ እንዳሻው ትጋ ፈተማ ኩታለ ለወንጌላ መነ ክርስቲያና አሸዋ ሜዳ ቁልቁሎ ገብርኤሊ akkasumas kabajamoo obboleessa keenya faarfataa gidduu keenyatti argamuudhaan nu faarfatee kabajamtoota keessummoota waltajjii kanarratti argamtanii ummata bakka kanatti waaqayyoon waaqeffatanii jiraattota iddoo kanaa kiristaanota ortodoksii tawaahidoo guddaanis xinnaanis maatii waaqayyoo maqaa waaqayyootiin akkam jirtu akkam yoo nageessani waaqayyo keenya inni samii kana diriirsee urjiiwwan samiiwwan akka bareechaniif samii gubbaa kan tamsaasee dhala namaatiif ifa akka kennaniif guyyaa aduu kan abboomee halkan akka itti boqonnuuf immoo boqonnaadhaaf kan nuuf kenne faayidaa keenyaaf bu'aa keenyaaf nu hunda keenya kan nu uume galanni Sillaaseef haa ta'u. baga guyyaa irraa kana geessan waltajjii kanarratti waggaa 2 dura waliin tajaajilamnee turre anas waaqayyoo kadhannaa keessan dhaga'ee nama galataa na taasiseera isinis immoo waaqayyoo nama galataa isin taasiseera baga gammaddanii baga nama galataa taane waaqayyo keenya galata guddaa argatu akkasumas qulqulleetti qulqullootaa kan taate giiftii keenya dubaroo maariyaam buddeena jireenyaa kan nu deessee bakka kanatti akka dhaabbannuuf kadhannaa ishee kan nu tajaajilee maqaan ishee kan eebbifame haa ta'u mee giiftii keenyaaf galata dhiyeessaafi iyyeen kutaa jalqabaa barsiisaan keenya sagalee waaqayyoo bal'inaan nu barsiisanii jiru kutaa lammaffaas immoo akka waaqayyo nu eeyyametti daqiiqaawwan muraasa fayyadamnee waaqayyo sagalee isaa anaafis isiniinis nu barsiisaa akka nu gorsu eeyyama isaaf jaalala isaa haa ta'u galgalli kun kan waaqayyo haa ta'u galgala kanatti waaqayyo sagalee isaa ergee akka nu gorsu akka nu barsiisu eeyyama isaa haa ta'u simbira seexanaa dubbii sagalee isaa nurraa funaanuuf lapheen keenya duwwaa akka ta'u qalbiin keenya duwwaa akka ta'u kan nutti facaafame nurratti akka hin biqille firii akka hin godhanne kan nurraa fudhachuuf gara keenyatti ergamaa dukkanaa seexana waaqayyo nurraa fageessu
ergamaa Mikaa'eliin nuuf haa ergu. Hafuura qulqulluu isaatiin Waaqayyo laphee keenya nuuf haa mallatteessu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bartoota isaatiin tokkos lamas taatanii bakka walitti qabamtanitti argamee isiniin barsiisa, isiniin gorsa akka jedhe arra kunoo galgala mana keenya dhiisnee, qe'ee keenya dhiisnee, qe'ee fayyisaa keenya addunyaa Yesuus Kiristoositti walitti qabamnee jirra. Sagalee isaa samiirraa ergee hafuura isaa qulqulluun akka nu barsiisu, akka nu gorsu, akka nu qajeelchu eeyyama isaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Hundi keessan akkana jedha. Inni jedhame ija hundumaarraa imimmaan ni qoorsa. Waa'ee sagalee kanaaf galanni haa ta'u. Kitaaba qulqulluu keessan garagalfattanii yeroo dubbistanii kitaaba gara xumuraa irratti argamu mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 yookiin boqonnaa 21 lakkoofsa 4 gubbaa irratti dubbiin kun barraa'ee ni arganna. Waa'ee dubbii kanaatiif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan galateeffame haa ta'u. Irra deebi'aatii mee akkana jedha. Inni jedhame ija nama hundumaarraa imimmaan ni qoorsa. Jechi kun jecha abdiiti. Jecha warra imimmaan fuula isaanii jiise, sireen isaanii boo'icharraan kan ka'e imimmaaniin kan jiidhe, warra abdii kutanii gara boodaatti warra deebi'an, naaf kan qaqqabu hin jiru, imimmaan kiyya kan naa qoorsu hin jiru, kan na qaqqabu hin jiru, abdiin koo, yaanni koo, qalbiin koo kana boodee waan abdiitti godhadhu raawwatameera jedhanii warra sababa garagaraatiin abdii kutataniif jechi kun jecha abdiiti. Waaqayyo imimmaan namaa ijarraa ni qoorsa nun jedha. Kitaabni faaruu mul'ata Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 4. Kitaabni kun jechi kun yeroo kitaaba qulqulluu dubbiftan bakka sadiitti barreeffamee argama. Bakka meeqan isiniin jedhe? Jechoota kan hunda isaa waliin ilaalla. Bakka sadii kanatti ka barreeffaman. Fakkeenyaaf kitaaba qulqulluu keenya garagalchinee yoo dubbisnee mul'ata Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 4 kana gubbaa irratti akkana jedhee barreeffamee jira. እነሆ በዙፋኑ ላይ የተቀመጠው እንዲህ ይላል፣ ኩኖ ኢኒ ቴሶ ሳረ ታዬ ጅሩ አከነ ጀዳ ጀዴ። እኒ ማልረ ታዬ ጅሩ እኒ ማልረ ታዬ ጅሩ እኒ ቴሶ ረ ታዬ ጅሩ ዋቀዮ ኢኒ አከነ ጀዳ ኑን ጀዳ እምባዎችንም ከዓይናቸው ያብሳል። ኢኒ imimmaan fuula isaaniirraa ni qoorsa, mootum kengidii wadii ayhonim, duutnis kana booddee hin ta'u jedhe. Maaltun ta'u? Maaltin ta'u? Duuti kana booddee hin ta'u jedhe. Waaqayyotu jedhe. Waan Waaqayyo jedhe namni jijjiiruu hin danda'u. Jecha Waaqayyoo namni sirreessuu hin danda'u. Jecha Waaqayyoo namni qajeelchuu hin danda'u, itti dabaluu hin danda'u, irraa sirrisuu hin danda'u. Akkana jedhee barreeffamee jira. Keessa deebii boqonnaa 4 gubbaa irratti Waaqayyo akkana jedhe. Jecha koo irrattis hin dabalinaa, jecha koos immoo irraa hin hir'isinaa, akkuma ani isinii dabarsetti jedhe raawwadhaa jedhe. Isa kana immoo Phaawulos gaafa nuu ibsu akkana jedhe. Kitaaba qulqulluu Galaatiyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 7 irratti akkana jedhe. እኔ ካስተማርኳችሁ ውጪ kanan sin barsiise, kanan sin gorse, dubbii wangeelaa isa nuti isinitti himne isaan alatti namni barsiise yoo jiraate abaaramaa haa ta'u jedhe. Mee jedhame akkana wangeelli kan barsiiseen alatti jedhame dubbii Waaqayyootiin alatti kan barsiise yoo jiraate, kan itti dabale yoo jiraate abaaramaa haa ta'u.
maalaa ta'u namni maal godhe dubbii waaqayyootti namni dabale wangeelatti namni dabale wangeela namni jijjiire wangeela namni akka yaada isaatti hiikkate karaa sagalee waaqayyoo irraa namni gore yaada mataa isaatti namni hiikkate yoo jiraate faallaa sagalee waaqayyoo faallaa wangeela waaqayyoo namni barsiise yoo jiraate abaaramaa haa ta'u jedhe. Nu immoo warra sagalee waaqayyootiin buluudha. Geggeessaan keenya sagalee waaqayyoo warra ta'e. Abdiin keenya warra sagalee waaqayyoo ta'e. Kanaaf nuyi warra sagalee waaqayyootiin jiraatudha jechuudha. Kitaaba mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 kan gubbaa irratti immoo waa'ee mul'ata kana gaafa dubbatu Yohaannis akkana jedha. Dubbii waaqayyoo isa kitaaba kana irratti barreeffamee jiru jedhe. Isa maal irratti barreeffamee jiru? Isa maal irratti barreeffamee jiru jettan? Kitaaba kana irratti isa barreeffamee jiru. Lambi billaachuu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 19 irratti akkana jedha. በዚህ መጽሐፍ የተጻፈውን ትንቢት ቃል ለሚሰማ ሁሉ እኔ እመሰክራለሁ ጀለ ነመ ዱቢ ኪታበ ቁልቁሉ ከነ ዮኪ ራጂ ከነ ነሚ ደገፈተ ሙለተ ዮሐንስ ከነ ነሚ ደገፈተ ይቹና እኔ እመሰክራለሁ ቃሉንም የሚሰማ ሁሉ ማንም በዚህ ላይ እንዲጨምር እግዚአብሔር በዚህ መጽሐፍትን መቅሰፍቶችን ይጨምርበታል አለ። Namni dubbii kanarratti waa dabale yoo jiraate waaqayyo dheekkamsa kitaaba kanarratti barreeffame hunduma isatti dabalaa jedhe. Namni immoo dubbii kitaaba kanarraa irrise jedhe laala saba waaqayyo ማንም በዚህ መጽሐፍ ከተጻፉት ቃሎች አንዳች ቢያጎድል በዚህ መጽሐፍ ከተጻፉት ከሕይወት ዛፍ ከቅድስቲቱ ከተማ ከእግዚአብሔር እድሉ ይጎድልበታል አለ። Namni dubbii kana immoo irrise yoo jiraate teessoo waaqayyoo magaalaa waaqayyoo Yerusaalem ishee haaraa muka jireenyaa ishee laattu keessaatii jireenyi isaa irra ta'e. Kanaaf nuyi warra dubbii waaqayyoo irraa irrisus miti warra dubbii waaqayyoottis dabalu miti jechuudha. Amma asumaa waa tokko dubbadhee darbuun barbaada. Warri tokko dubbii waaqayyootti dabaltu ofii isaaniitii irraa irrisanii nuyi itti dabaltu nuun jedhu. Sini galeera? Ofii isaaniitii maal godhani? Maal godhani jettan? Ofii isaaniitii irraa irrisanii jecha waaqayyoo akka fedha isaaniit akka yaada isaaniit badiisa mataa isaaniitiif sagalee waaqayyoo akkuma Phexros ለገዛ ጥፋታቸው የእግዚአብሔርን ቃል ያጣምማሉ jedhe akkuma dubbate badiisa mataa isaaniitiif dubbii waaqayyoo jallisanii nuyi immoo kitaaba qulqulluutti dabaltanii nuun jedhani. Nuyi kitaaba qulqulluutti isin daballe kitaaba qulqulluurraas in hirrisne akkuma duuka buutonni waaqayyoo nutti kennaniini kitaaba qulqulluutti fayyadamneetti jiraanna. Galanni waaqayyoof haa ta'u mee galata galchaafi. Kitaabni waaqayyoo inni itti dabalamuu hin dandeenye inni namni jijjiiruu hin dandeenye inni manni kiristaanaa ittiin geggeeffamu inni manni kiristaanaa ittiin qajeelfamtee ittiin jiraattu kuni maal jedhaa ከእንግዲህ ወዲህ ሞት አይሆንም ይላል። kana booddee maaltu hin ta'u? Duutni hin ta'u, boo'ichi hin ta'u, gidiraan hin ta'u. Waaqayyo ija nama hundumaarraa imimmaan ni qoorsaa jedhe. Waa'ee sagalee isaatiif waaqayyo kan galateeffame haa ta'u. ቀጥሎ ምዕራፍ 22 ቁጥር 5 ላይ ደግሞ እንዲህ አለ። ከእንግዲህ ወዲህ ሌሊትም አይሆንም ጌታ አምላክ በእነርሱ ላይ ያበራላቸዋልና የማብራት የፀሐይ ብርሃን አያስፈልጋቸውም ለዘላለም እስከ ዘላለም ይነግሳሉ አለ። ዱብbii waaqayyo dhugaaf amanamaa waan ta'eef jedhe መናፍስትም ጌታ አምላክ በቶሎ ሊሆን የሚገባውን ነገሮች ለባሪያው እንዲያሳይ መልአኩን ሰደደ jedhe. Inni ergamtoonni isaa waan ta'uudhaaf jiru akka itti himaniif inni ergamtoota isaatii fi ergamtoota isaanii ergee jedhe. Boo'ichi akka hin taane gadduun akka hin taane
ari'atamuun akka hin taane Waaqayyo nama hundumaarraa imimmaan akka qoorsu namoota bara isaanii sodaa du'aa jala jiran Waaqayyo birmaduu akka baasu hidhaa du'aa jala akka baasu hidhaa du'aa sodaa seexanaaf du'a jala akka inni baasu Waaqayyo akka inni jiru akka isaan himanii fi ergamtoota isaanii ergee jedha ከእንግዲህ ሞት አይሆንም ከእንግዲህ ለቅሶ አይሆንም ከእንግዲህ አዘን አይሆንም አለ kana booddee boo'ichi hin ta'u kana booddee rakkinni hin ta'u jedhe dubbii Waaqayyooti dubbii Waaqayyoo dubbii dhugaati dubbii Waaqayyoo dubbii qajeelinaati dubbii Waaqayyoo dubbii isa dhugaati inni akkana jedhe kun maal jedha እነዚህ ቃሎች የታመኑና እውነተኞች ናቸው dubbiin kun dhugaa fi qajeelaadha ጻፍ አለኝ barreessinaan jedhe Yohaannisis immoo jala bu'eetuyyuu waan Waaqayyo isattama himu tokko tokkoon nu barreesse eebbi Yohaannis hunda keenya wajjin haa ta'u Yohaannis bakka Fatmoo Dasseet jedhamtutti mana hidhaa keessa taa'ee barreesse manni hidhaa immoo bakka kolfaa miti bakka gammachuu miti bakka boo'ichaati bakka maaliiti bakka boo'ichaa ta'e garuu maal jedhee barreesse kana booddee boo'ichi hin ta'u Waaqayyo imimmaan namoota hundumaan qoorsa dheessa taa'e Esa dae Phaawulos immoo Filiphisiis boqonnaa afur lakkoobsa afuritti mana hidhaa keessa taa'ee silaa waa'ee gaddaa waa'ee boo'ichaa waa'ee reebichaa waa'ee dhiitamuu waa'ee kabalamuu isarra ga'e firoota isaatiif ጓደኞota isaatiif ክርስቲያኖታaf barreessa ture inni garuu mana hidhaa keessa taa'ee እነግራቸዋለሁ ሁልጊዜ በጌታ ደስ ይበላችሁ አለ Esa taa'e kana jedhatan amma isin mana rakkinaa kee teessanii gooftaatti gammadaa jettu namni akka jedha namni gooftaa qabu garuu hidhaa keessa yoo taa'es gooftaatti gammada namni siluma maddi gammachuusaa gooftaa ta'e maddi gammachuusaa Waaqayyo namni ta'e maddi gammachuusaa Kiristoos namni ta'e mana hidhaa keessa taa'e afaan du'aa jala taa'e Waaqayyo tiksee kooti kan na dhabsiisu hin jiru inni mataa koo diinota koo duratti dhadhaa'ee jeersaa diba jedheetu Waaqayyoon galateeffata gaadidduu du'aa jala taa'e akkuma kitaaba Faaruu 23 lakkoobsa 5 irratti Waaqayyo mataa diinota koo duratti dhadhaa'ee jeersaa na diba jedhe Daawit maal duratti tan mataa diinota koo fuula diinota koo duratti mataa koo dhadhaa'ee jeersaa diba gaadidduu du'aa jala yoon deeme sin sodaadhu eenyuun qaba waan ta'eef warri Waaqayyoon qabdan gammada warri Waaqayyoon qabdan warri uumaa dhabdanii Waaqayyoon qabdan gammada warri fira dhabdanii Waaqayyoon qabdan gammada galanni Waaqayyoof haa ta'u mee galata galchaafiisaaf ዳዊት በሞት ጥላ ስር እንኳን ቢሄድ ክፉን አልፈራም አለ ጳውሎስ ደግሞ በእስር ቤት ሆኖ እላቸዋለሁ አለ ሁልጊዜ በጌታ ደስ ይበላቸዋል አሁን እናንተ እስር ቤት ሆናችሁ የምትጽፉት እኮ አይ ኮማንደሩ እኮ ደብድቦኛል ትላላችሁ በጥፊ መጥቶኛል በጅራፍ ተገርፌያለሁ መከራ ደርሶብኛል ወገኖቼ ሙቼ እንኳን ቢቀር ይችላልው ወደ ቤትም ባልመለስ በዚህ ቃል ተጽናኑ ብላችሁ የሆነ የመሰናበሻ ቃል ትጽፋላችሁ እስር ቤት ሆናችሁ አይደል አከስተኝ የቱኑቲ መናዳተኝ ኢላ ሬበሜራ ፖሊሲን አሲና ከበሌራ ረኪነ ገረገራ ነራንገይራ ቁንጫና ኛቴቲ በክረፈሙ እንጂሩ ዋኛተሙ ቁልቁሊን አንቀቡ ጀተኒ መከራሽን ረገው ሁንዱ ማይመቱ አከስቲ ማነኑይ ጳውሎስ አርኪሳ ቦርዴት ገረገልፈሜ ደሜር ሚልሳ ሰንሰለታሊ ደሜር ቁልፊ ጉርጉዳ ሚለሳ ፈርከሳ ረጅር ገረና ገረሲን ወታደሮታ ጉርጉዳ ግዱ ጪሴ ጅራ ሜሻ ጉርጉዳ አኒሞቲክሰም ኢኑመዩሞ ቦቆናን ቀቡ ዱዲሳ ገደ ገረገልፈሜ ሬበማ የሮቦ ቆና ሳቲ ገዲ በየታየቱ ክርስቲያኖታ ፊልጵስዩሲፍ ማልጀራ እንዳትስ አከን ሶዳኔ አከን ዲጳኔ እያደይና የሮንዱማ ጎፍታቲ ገመዳዲ ክርስቲያኒ ከነ ገለኔ ዋቀዮ ፈታው ሜገለ ተገልጫፊ ዋቀዮ ሙለታ ከነ ዮሐንስ መነይዳ ኬሰ ታየቱ ሰሚላላ ሰሚን በነሜ
Gara fuulduraatti Kiristoos inni namoonni isa tuffatanii kaleessa, kan isatti tufan kaleessa, kan isa waraanan kaleessa, akka waa'een baafnetti kan isa lakkaa'an kaleessa, arra gara fuulduraatti iji hundi ilaalee akka isa arguuf jiru mul'ata isaa Yohaannis boqonnaa 1:7 gubbaarratti innoo ከደመና ጋር ይመጣል አለ። የት ሆኖ? እስር ቤት ሆኖ የሰታይተ ኩኖ inni warri wajjin dhufa, ergamtoota isaa wajjin dhufa, kabaja ulfina abbaa isaa wajjin dhufa, namoonni isa waraanan isa arguudhaaf jiru jedhe. Gara fuulduraatti mushirrichi akka dhufu, Kiristoos akka dhufu, mushirrichi mana kiristaanaa akka fudhatu, warroottan xanqaa hojjetan, warroottan asmaatii hojjetan, warrootni yakka hojjetan, warrooti gidiraa keessatti kufanii jiran akka isaan si'ooliin galan, warri immoo ijoollee waaqayyoo ta'an mana qulqullummaa ishee Yerusaalem ishee haaraa ishee samiirraa dhuftu sana akka isaan dhaalan Yohaannis mana hidhaa keessa taa'ee ulfina samii arga. Kiristaanni gidiraa keessa taa'ee gidiraa isaa caalchisee ulfina waaqayyoo ilaala. Kiristaanni beela keessa taa'ee waaqayyo sooraa ta'uu isaa arga. Kiristaanni ariyatamuu keessa taa'ee waaqayyo fira dhugaa akka ta'e, abbaarraa akka caalu, gargaaraa hundumaa akka ta'e beeka kiristaanni. Malee ati gidiraa keessa taa'ee teessee waaqayyo na dhiiseera yoo jette kiristaanummaatu siin galle. Kana boodee naman ta'u yoo jette aangoo waaqayyo siif hin ifne, waaqayyo nama taasisuu akka si danda'u, waaqayyo tarree namaa si dhaabuu akka danda'u, waaqayyo ulfina sitti uwwisuu akka danda'u, waaqayyo moofaa xuraa sirraa baasuu akka danda'u, waaqayyo seenaa kee jijjiiruu akka danda'u siin galle jechuudha. Yoo rakkina keessa teessee jettee gaddita ta'e rakkina keessa taa'ii waaqayyotti gammadi. Waaqayyo imimmaan namoota hundumaarraa hin qoorsa. Hin qoorsa jedhe mul'ata achi keessa taa'ee ከእንግዲህ ሞት አይሆንም አለ። ከየት ነው ያመጣው ብለን እንደሆነ ኪታበ ኢሳይያስ በቆና ዲግደሚ ሸንዴም ነው ያዱብሱ አከነ ጀዴ በሬፈሜ ጅራ ዶ ሰዲ እረት በሬፈሜ ጅራ ሲኒን ጀዴራ እኒ ቶኮ ሙላተ ዮሐንስ በቆና ዲግደሚ ለማ እኒ ለማፋ ሙላተ ዮሐንስ በቆና ዲግደሚ ቶኮ ለኮብሳ ፍሪ እኒ ሰደፋሞ ኪታበ ኢሳይያስ በቆና ዲግደሚ ሸኒ ጉባረት ለኮብሳ ጃረቲ በሬፈሜ ጅራ Kitaabni mul'ata kitaabni Isaayyaas abbootiin gaafa nu hiikanii daraq addis jedhaniitu dubbatu. Kana jechuun maal jechuudha? Daraq addis jechuun እንደ አዲስ ኪዳን ይናገራል በብሉይ ኪዳን ሆኖ akkamitti haasaa jettan? Akka kakuu moofaa keessi taa'e akka maalitti haasaa? Akka kakuu haaraatti. ለምሳሌ ወንድ ልጅ ተወልዶልናል፣ ሕፃን ተወልዶልናል። ምን ተወልዶልናል? ilminu kennameera jedhamti Isaayyaas 9 jaarratti. Ilminu kennameera jedhe Kiristoos akka inni dhalate raajiidhaan dhaloota Kiristoos dursa waggaa 700 durseetu Isaayyaas ወንድ ልጅ ተሰጥቶናል አለ። አለቅነቱም በጫንቃው ላይ ነው። ጎፍቱማን ሳገቴት ይሳራ ጂራ እርሱ ድንቅ መካር ኃያል አምላክ ነው ጀደ ኢኒ ጎፍታ ጎርሳ አባ በረበራ አንገፈ ነጋ ጀደ ilmi akka nu dhalatu Isaayyaas kakuu moofaa keessa taa'ee ተወልዶልናል አለ። kana qofa miti Kiristoos ተሰቅሎልናል አለ። ኢሳይያስ 53 ላይ ስለኛ መከራ እንደተቀበለ፣ እንደተገረፈ፣ እንደሞተ፣ ኃጢአታችንን በራሱ ላይ እንደተሸከመ፣ በመገረፉ ቁስል እንደተፈወሰን ኢሳይያስ ከክርስቶስ ቅድመ ልደት 7ኛው መቶ ላይ ተናገረ። ወጋድ torba durseetu Isaayyaas dubbate. Kanaaf abbootiin maal jedhu? ደረቅ አዲስ ስለኒ dubbatu. maal jechuudha? በብሉይ ኪዳን ሆኖ የአዲስ ኪዳንን ሳይጠራጠር በእርግጠኝነት የሚናገር ይሆናል ሳይሆን ሆነ ብሎ የሚናገር እንታቱን ታኔ ታዬ ጀዴ kan dubbatu Isaayyaas. Isaayyaas kun waa'ee waaqayyo gara fuulduraatti imimmaan raajotaa irraa akka qoorsu, imimmaan Addaamiin akka qoorsu, imimmaan qulqulloota kaleessa turanii akka boo'icha isaanii irraa qoorsu gaafa dubbatu Isaayyaas akkana jedhee nutti hime. Isaayyaas ምዕራፍ 25 ቁጥር 1 ላይ እንዲህ ይላል፣ እነሆ akkana jedheetoo nutti dubbata. ቁጥር 3 ጀምሬ ላንብብላችሁ።
ስለዚህ ኃያላኑ ወገኖች ያከብሩሃል። የጨካኞች ሕዝብ ከተማም ትፈራለች። የጨካኞችም ቁጣ እስትንፋስ ቅጥርንም እንደሚመታ አውሎ ነፋስ በሆነ ጊዜ ለድሆች መጠጊያ ለችግረኛው በጭንቁ ጊዜ መጠጊያ በውሽንፍር መሸሸጊያ ከሙቀትም ጥላ ይሆናል። እንደ ሙቀትም በደረቅ ስፍራ የኃጢአትን ጩኸት ዝም ታሰኛለህ። ሙቀትም በደመና ጥላ እንደሚበርድ እንዲሁ የጨካኞች ዝማሬ ያወርዳል። የሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር ለሕዝብ ሁሉ በዚህ ተራራ ታላቅ የሰባ ግብዣ ያረጀ የወይን ጠጅ ቅልጥምም የላባውንም የሰቡ ነገሮች የጥሩና ያረጀ የወይን ጠጅ ግብዣ ያደርጋል። በዚህም ተራራ ላይ ወገኖች ሁሉ ላይ የተጣለውን መጋረጃ በአሕዛብ ላይ ሁሉ የተዘረጋውን መሸፈኛ ያጠፋል። ሞትንም ለዘላለም ይውጣል። ጌታ እግዚአብሔር ከፊት ሁሉ እንባን ያብሳል። የሕዝብን ስድብ ከምድር ሁሉ ያስወግዳል። እግዚአብሔር ይህንን ተናግረዋል ይላል። ስለ ቃሉ የተመሰገነ ይሁን። በእውነት ስለዚህ ቃል እግዚአብሔርን አመስግኑ። jechi kun jecha yeroo sanatti abdiidha ture. Jecha abdii waaqayyo kiristaanotaaf amantootaaf jecha abdii inni kenne. Waaqayyo imimmaan hundumaarraa ni qorsha. Gaara kana gubbaarrattis የሰባ ግብዣ jechuun kan cooma ta'e, kan gaarii ta'e, kan nama hundumaa gammachiisuu danda'u yaarejjee የወይን ጠጅ kan tures immoo kan dheebuu namarraa kutuu danda'u gaara kana gubbaarratti waaqayyo ni qopheessa. Hirreen waaqayyoos gaara kana ni buufatti. Waaqayyoos du'a ni balleessa. Imimmaan namoota hundumaa ijarraa ni qorsa. waaqayyo kana dubbateera. ኢሳይያስ dubbate kan እዚህ ተራራ የተባለው ቀራንዮ ነው። የት ነው አላችሁ? ኤሰይተን gaara kanarratti waaqayyo cooma gaarii ni qopheessaa. Daadhii wayinii isa tures immoo isa dheebuu nama baasu immoo waaqayyoon qopheessaa. Hirreen waaqayyoos gaara kanarra ni qubattee waaqayyo innis immoo imimmaan namoota irraa hunqoorsaa. Du'as immoo bara baraan ni liqimsaa. Gaara kana kan jedhame gaara qaraaniyooti. Kan cidha kana qopheesse nyaata qopheesse jedhee kan waame waaqayyo tokkicha ilma isaa gara biyya lafaatti gaafa ergu namoonni hundi ittiin beela akka ba'aniif, du'a jala akka ittiin oolaniif, jireenya bara baraa akka ittiin qabaataniif, ulaa du'aa jala akka ittiin miliqaniif gaafa qopheessu nyaata dhugaa isa beeluu nama baasu, dhugaatii dhugaa isa dheebuu nama baasu taasisee gara biyya lafaatti gad erge. Kiristoos ወንጌል ዮሐንስ boqonnaa 6 gubbaarratti maal jedha? እኔ እውነተኛ እንጀራ ከሰማይ የወረድኩ እውነተኛ እንጀራ እኔ ነኝ። እኔ የሚሰጣችሁ እንጀራ ስጋዬ ነው፣ ደሜ ነው። ከኔ የሚበላ አይራብም፣ ከኔ የሚጠጣ አይጠማም ብሎ ከሰማይ የወረደ እውነተኛ እንጀራ እንደሆነ ክርስቶስ በራሱ ተናግሯል። በዚህ ተራራ እግዚአብሔር የሰባው ግብዣ ያደርጋል አለ። ጋራ ከነረቲን ቆጴሳ ከንጀዴ ከንጋረቲን ቀራንዮዳ kan qophaa'ee foon gooftaa keenya dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos daadhii isa dheebuu nama baasu ka jedhame dhiiga isaati. Wanti biyya lafaa dheebuu nama baasu inuma dheebuu namatti kaa'isa malee. Kiristoos ወንጌል ዮሐንስ boqonnaa 4 dubartii ሰማርያ ሰናን gaafa dubbatu ከዚህ ውሃ የሚጠጣ ሰው ነገ ይጠማል፣ ከኔ የሚጠጣ ግን ለዘላለም አይጠማም አለ። አነራ ከኑጉ በረበራን እንደቦቱ አነራ ከኑጉ በረበራን ቤለው bishaan kanarraa namni dhugu garuu beela inni dheebotaa la Kiristoos irraa yoo dhugu baattanii dheebuun baatani. Fooniif dhiiga isaarraa yoo nyaachuu baattanii dheebuun baatani. Dheebuu kan nama baasu dhiiga Kiristoosii, beeluu kan nama baasu foon Kiristoosii. Galanni isaaf haa ta'u, mee galata galchaafi. Nyaata beeluu nama baasu. ከዛ ይህ የተዘጋጀው ደግሞ ሞትን ይውጣላል ላል ግብዣን እንቆጳ ይኩንሞ ዶኒ ሊቅምሳይድ ማል ሊቅምሳ ማልቶ ሊቅምሳ ዶኒ ሊቅምሳይድ ዱትኒ ነመ ቦሲሳ ቱሬ ማል ጎቻ ቱሬተን
Raajota boosisaan turre. Addaamiin amma waa'ee isaa dhageenyeerra. Boosisaan turre. Boosisaa ture moo turre? Hewaaniin boosisaa ture moo turre? Abrahaamiin boosise moo boosise? Isaayyaasiin raajota warra kaleessa turan sodaa du'aa jalatti waan qabamaniif Daawit maal jedha? Lubbuu koo Si'ool keessatti hin hambisu jedhe Daawit. Waaqayyo Si'ool keessaa akka baasu beeka Daawit. Sodaa du'aa jala ture namni. Sodaa Si'ool jala ture namni. Gaadidduu du'aa jala ture namni. Diina Waaqayyoo ture namni. Kanaaf isa diina Waaqayyoo ta'e kana dhala namaa kana Waaqayyo sodaa du'aa jala akka baasuuf gaara Qaraaniyoos irratti cidha qopheessee nyaata qopheessee namoota hundumaatti waamee cidha kanaan immoo nyaata kanaan immoo sangaa qalame kanaan cooma qalame kanaan daadhii namme kanaan immoo du'a isaatiin immoo du'a ajjeesedha. Phaawulos immoo Ibroota boqonnaa 2 lakkoofsa 14 irratti maal jedha? Warra sodaa du'aa jala jiran, gaadidduu du'aa jala warra jiran, warra sodaa du'aa jalatti qabaman birmaduu akka baasuuf du'a isaatiin du'a akka ajjeesuuf akkuma obboloonni kun fooniif dhiiga qooddatanii fooniif dhiiga qooddatee jedhe akkuma keenya nama ta'e jedhe. Magalata galchaa fi Waaqayyoon galanni isaaf haa ta'u. Warra sodaa du'aa jala jiran sodaan imimmaan ilaal duutni imimmaan isaaniirraa akka hin qoorre kan taasise ilaal bara baraan sodaa du'aa jalatti qabamanii akka bu'an har'amee gaafa namni du'u hin boossu miti. Hin boossu moo boossan? Kiristaanni silaa gaafa namni du'u bo'uu qaba. Bo'uu qaba. Yaa akka namummaatti Kiristoosis bo'eera miti Alaazariif. Akka namummaatti. Garuu boo'ichi keessan maal godheef? Maal godheef? Boo'ichi Kiristoos Alaazarii boo'ee kan Alaazar hin turre. Kan keenyaaf kan hunda keenyaa ture. Maal jennaan nuti sodaa du'aa jalatti qabamee jira. Kiristoos immoo qoricha du'aaf qoricha Si'ool ta'ee gaafa dhufu maal jedhaa? ትንሣኤና ሕይወት እኔ ነኝ በእኔ የሚያምን አይሞትም ብሞት እንኳን ሕያው ነው ጀደ ዮሐንስ 11:25 እኒ ቦይቸ ዶነ መረትን ቦዬ ጅሩ ከነ ጋፈ ላሉ ላ ነምኒ ዱዋ ሶዳ ዱዋ ጀለቲ ቀበሜ አከ ጅሩ ጋፈ አርጉ ክርስቶስ ነመ ሁንዱማቲፍ ቦዬ ዱዋ ከውምሳ ከተሞ ጋፈ ኢሙ በእኔ የሚያምን አይሞትም ማለት ምን አይሆንም yeroo tokko gaafa namni du'u intana irratti argitu kana jecha kan hawultii irratti awwaala irratti argitu Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 25 anatti kan namane yoo jiraate hindu kaleessa koo namichi namanne situmnaan awwaala isaa amansiisaa jira sigale namanne la kaleessa namichi gaabbiin galle amanuu jechuun ko Yesuus gooftaadha mandara keessa akka namoonni haasa'an sana miti gooftaatti amanuu jechuun Kiristoositti amanuu jechuun Kiristoos ilma Waaqayyooti jedhanii amanuu erga amanan yoo maal ta'uudha firii gaarii qabaachuu maal jennaan Kiristoos maal jedhaa akka warri kaan bakka Yesuus gooftaadha jedhee amani ምንም ችግር የለም akka jedhan miti የለም ችግር አለው ለምን ወንጌል ዮሐንስ boqonnaa 15 lakkoofsa 1 ጉባኤት ማል jedhaa የወይን እኔ እውነተኛ የወይን ግንድ ነኝ አለ ክርስቶስ እናንተ ቅርንጫፎች ናችሁ አለ ካለስ ፍሬ የማያፈራውን አባቴ ይቆርጠዋል አለ የሚያፈራውን ደግሞ በሚገባ እንዲያፈራ ያጠራዋል አለ አባንኮ ጅርማ ደሜቱ ነት ጅሩ ፍሬን ጎደኔ ይሙራይል ፍሬ ሙረሙ ማልታ እንጎ ጋይ ደምዲር ወደ ኢሳትም ይጣላል አለ በቃ ኢየሱስ ጌታ ነው ብለ በአፍ ያመስክረ ወደ ኢሳት ተወርዳለ ማለት ነው ለምን ፍሬ የለህማ ዮሐንስ ወንጌል ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 3 ቁጥር 10 ላይም እንዲህ ይላል በዛፎች ስር ሁሉ አለ ምሳር ተቀምጧል አለ ምን ማለት ነው ሙከ ወንዱማ ጀላ ቆቶን ካሜራ ፍሬ የማያፈራውን አባቴ ምን ያደርገዋል ይቆርጠዋል በቃ ወደ እሳት ይጣላል አለ በቃ ዘለ ኢየሱስ ጌታ ነው ስላልክ ሳይሆን ኢየሱስ ጌታ መሆኑን አምነ እንደ ጌትነቱ ለጌትነቱ እንደሚገባው እንደ አገልጋይ እንደ ባሪያ ለርሱ ኖረ ነው እግዚአብሔር መንግስት የምታገኝ ስለዚህ ረመዲር ስለዚህ ፍሬ ያስፈልጋል ማለት ነው ምን አይነት ፍሬ መልካም ፍሬ ሆጂ ጋሪ ዝምቴ ማቲ ነማ ዱኤፊ በኔ የሚያምን ለሌላ ሰው ስብከት ነው ጥሩ ነው ቃሉን ማስተላለፍ ነማ አመኑፊ ጋሪ ደ ጀቺቸ ማልጀቴ አዋላረት በሬሱንኬ ትንሳኤ እንዳለ ያበሰርክ ነው ማለት ዱአኮም ሰከጅሩ ይብሳጅር ታይቹ ማልጀናን ትንሳኤና ሕይወት እኔ ነኝ ብለዋል ክርስቶስ ክርስቶስ ትንሳኤና ሕይወት ከሆነ አንተ ትንሳኤና ሕይወትን የተከተለው ሰው መሆን አለብህ
nama du'aa ka'umsaaf jireenya hordofe ta'uu qabda የት አለ ተብለን ተምረናል የት ነው ያላችሁ ከተባለ ሌላው ጠጅ ቤት ነው ያለው አይደል ሌላው ስካር ቤት ነው ያለው ሌላው ዝሙት ቤት ነው ያለው ሌላው ጠንቋይ ቤት ነው ያለው በዚህ አንድ ነገር ልንገራችሁ አንዳንድ ሰዎች ሰዓት እየመሸ ስለሆነ ነው ነገ ሁለተኛ ክፍሉን እንቀጥላለን namni tokko warri ኦርቶዶክስ ጠንቋይ ዳይዱ ኢሳኑ ወጡ ጠንቋይ ዳ ዝኒ ገሌራ የላኒሜ warri ኦርቶዶክስ ጠንቋይ ዳ ጠንቋይ ዳ አስማተኛ ዳ ጠንቋይ ፈስማቲ መንደሩ መሳኒ ከሰ በርባደም መለ ንጆሌ ኢየሱስ ክርስቶስ ገለኒ ሳፈታው ሜገለተ ገልጃፊ ምን አንዳንድ ሰዎች ኦርቶዶክሳውያን ጠንቋዮች ናቸው አስማተኞች ናቸው ዘረኞች ናቸው እንደዚህ አይነት ናቸው ይሉናል እኛ ኦርቶዶክሳውያን በሐዋርያትና በነቢያት መሰረትነት የታነጸን የክርስቶስ ተከታዮችን እንጂ አጋንንትና የወደቀው መልአክ የምንከተል ሰዎች አይደለንም ነሞታ ከዚህ ምድሉኝ ወሮተን እርገማ ሰይጣና እርገማ ዱአ ወረ ወርዶፈኑቱን ታኔ እነሱን የምንጠየፋቸው ሰዎች ነን እግዚአብሔር ስራቸውን ያፈርስባቸው ዋቀዮ ጂሳኒ ሳንረት ያለ ደብሲስ ጎዋ ወይ ክርስቲያን ከኛ ለኒቱ የሆነ ነማ ወይት ፈተ ክርስትና ኦፊሰኒቱ ድራማ ሳኒ ሲንቲማን ነማ ወይት ፈተ ቄሲ ኦፊሰኒ እንዳንቆ ጉራቲ ባጪ ሰኒቱ እላላ ወረ ኦርቶዶክስ ጠንቋዮ ታይዱ ዋማ ተኮኒ ሞሲኒቲማ ኡቱማ ቄሲ ወይ ከጠንቋይ ኦርቶዶክስ ጠንቋይ ደሞ ቄሲች ኤኞተን warri ortodoksii machooftuudha jedhu qeesii wayii arganii yoo immoo qeesii wayii fakkeessanii uffata uffisanii utuma qeesii wayii machaa'ee kufee ortodoksii maal ilaallata natti maame maal ilaallata qeesiin mana xongaayitti yoo qabame ortodoksii maal ilaallata ortodoksiin ergamni seema deemaa dhaqaa maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluun saba hundumaa labsaa cuubaa jedhe malee xongaayii godhaa jedhe wangeela mootummaa waaqayyoo labsaa jedhe moo dhaqaa waan hin taane hojjedhaa jedhe warra waan hin taane hojjetanii bataskaana bakka hin bu'ani asmaatonni ጠንቋዮonni yoo jiraatan ofuma isaaniitii jiraatanii malee ortodoksii bakka hin bu'an kanaaf namoota warra akkasii jiraniin waaqayyo si barbaada jedhani nama ጠንቋይ hojjetuun waaqayyo si barbaada jedhani isini galeera nama machaa'uun waaqayyo si barbaada jedhani nama yakka keessa jiruun waaqayyo si barbaada jedhani waaqayyo ergamtootaaf gadi hin buune Kiristoos kan inni dhufe cubbamaadhaaf dhufe isini galeera nama cubbuu hojjetu Kiristoos hin barbaada cubbamaadhaaf dhufe Mikaa'eliif hin duune Kiristoos Gabreeliifis hin duune isini galeera qulqulleetti digiiftii kee jedhu baroo maaramiitiifis ni qulqullootaaf du'e tuun taane eenyuu du'e cubbamoota namoota akka kanaatiif du'e warra hidhaasee xanaa jalatti kufanii jiranii bilbaduu baasuuf du'e arras nama baay'eetu birmaduu baay'eetu jiru gaadidduu du'aa jalatti kufee jira waaqayyo si barbaadaa jedhanii waaqayyoof galanne haa ta'u warra hidhaasee xanaa jalatti kufanii jiran waaqayyo isaan barbaadu warra immoo seexanitti dukkaneessi ela nama baay'eetu seexana dukkaneessi ela akka ortodoksiin arginee fi hin gaarradeen fuula isaanii qabe taappeellaa maal jedhutti kenne ay ortodoksiin tonkaayedha oy ortodoksiin asmaatanyaadha oy ortodoksiin sanyii amaaraati jedhani nuyi sanyii Kiristoos malee sanyii amaaraa miti nuyi sanyii eenyuu deettan ela akkana jedhee nutti makaa kitaabni qulqulluun ergaa Phexros jalqabaa boqonnaa 1 lakkoofsa 23 irratti maal jedhaa እናንተ የተወለዳችሁት ከማይጠፋው ዘር ከእግዚአብሔር ነው ይላል ከነኙ ራ ደለተኑ እንጀ ሰኚም በኔ ዋቀዮራ ደለተኒ ሰኚ ዲራ ሰኚ ዱበራራቲ ሚቲ ዋቀዮራ ጀቻ ዋቀዮራ ደለተኑ እንጀ ከነሞ ዮሐንስ ወንጌላ ኢሳ በቆና ተቆለቆም ሰቁለ ለማቁባረት ማልጀራ ወደ ገዛ ወገኖቹ መጣ አለ ወደ አይሁዶች ማለት ነው የገዛ ወገኖቹ ግን አልተቀበሉትም አለ ለተቀበሉት ግን በስሙም ላመኑት ግን የእግዚአብሔር ልጆች የሆኑ ዘንድ ስልጣንን ሰጣቸው እነዚህ ከደምና ከሥጋ የተወለዱ አይደሉም አለ ከእግዚአብሔር ተወለዱ እንጂ አለ ክብር ምስጋና ለአምላካችን ይሁን በእውነተኛ ከእግዚአብሔር የተወለደን ሰዎች ኑይ ቢሻኒ ፈፉረ ቁልቁሉራ ወረ ለመፋ ደለተ ማለ ሰኚ ለፋራ ሰኚ በዱራ ጎሰነሙማራ ከንደለነ ሚት ክርስቲያኑማን ሰኚ ለፋቲፍ ሚት ከን ኦርቶዶክሲ ታኔ ክርስቶስ ራዳልኔው ኢሳዋኑ ፈንዴፍ ገላትያ በቆና ሰሪ ድደሚ ዶርባረት ሙማል ጀራ ኢሲ ወር ጩበምተኒ አማራው ፈተሊቶዳ አከዘራ ኢሲ ወር ጩበምተኒ ኦሮሞ ታተኒቶዳ
Si warri cuubamtanii Israa'eloota taataniitudha. Si warri cuubamtanii warra Walaayittaa taataniitudha. Si warri cuubamtan maal taataniitudha? Kiristoosii wajjin tokko akka taataniif maal taataniif? Cuubamtaniitu nuyi Kiristoosii wajjin tokko ta'uun malee Oromummaarraa gara Amaarummaatti, Amaarummaarraa gara Faranjummaatti. Inni kuni tapha siyaasaa fi tapha warra hin baranneeti. Nuyi garuu ijoollee hafuuraati. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Mee galata galchaa fi Waaqayyoof. ስለዚህ isa kana waan beekuuf Isaayyaas du'a ni liqimsaa'e. Kiristoos du'a keenya liqimsa du'a isaatiin. Du'a isaatiin du'a keenya maal godhe? Maal godhetan? Du'a isaatiin maal godhe? Du'a keenya liqimsee kaleessa diina warra tur, kaleessa xalaata Waaqayyo warra tur, kaleessa Waaqarraa warra fagaanne, kaleessa Ormoota warra taane du'a isaatiin ofitti nu araarse. Roomee boqonnaa 5 lakkoobsa 10 irratti immoo Phaawulos maal jedhaa? ሮሜ ምዕራፍ 5 ከቁጥር 10 ላይ በነገራችን ላይ ሮሜ የምታነቡ ደስ ይለኛል። ሙሉ ምዕራፉ ማለት ነው። ሮሜ ምዕራፍ 5ን ቁጥር 1 ጀምራችሁ ማለት ነው። እንዲህ ይላል። ምዕራፍ 5 ከቁጥር 8 ጀምሬ ላንብብላችሁ ባጭሩ ማለት ነው። አከነ ጀና ነገር ግን ገና ኃጢአተኞች ሳለን ክርስቶስ ስለኛ ሞቷል አለ። ገና ምኖች ሳለን? ኃጢአተኞች ሳለን ማን ሞቶልናል? ጻድቃን ሆነን ሳለን ወይስ ኃጢአተኞች? በቃ ኃጢአተኞች ማለት ኃጢአተኞች ነን፣ ሙታኖች። በቃ ሞት የሚገባን የዘላለም እሳት የሚገባን ዱቲ በረበራ ወረኑተው ኤከምሲ ዋቀዮ ወረኑተው ገርቦተ ሰይጣና ወረታን ወረ ዋቀዮ ራፈጋን ሆጂ ጋሪ ሆጀቱስ ኢስቱስ ወረ ዋየን ባፍኒ አማዋ ተኮ ሲኒቲማ ነመ ተኮ የካ ሆጀቴ waggaas umrii idhaa waggaa guutuutti murtaa'e mana murtiitti warra mana murtii keessa hojjetan na gargaara. Nama tokko yakka hojjeteetu umrii guutuutti murtaa'e mana murtii keessa taa'ee osoo inni jiru yoo waan gaarii hojjete namichi kun gaarummaan isaa hidhaa keessaa isa baasaa? Natti maan baasaa? Maaltutti murtaa'eera waan ta'eef hidhaa waggaa meeqaatu umrii guutuu achi taa'ee yoo soomee yoo waan gaarii hojjetee namoota yoo araarsee hojii gaarii hojjetee akka barbaade nama yoo gammachiise mootummaas yoo gammachiise maaltu saarraan ka'u? Maaltu saarraan ka'u? Hidhaa isaa keessaa ba'uu hin danda'u. Amala sirreeffateera. Bakka namni kun yaa'ii miirratti gabbaa'u jedhee hin gadhiisu. ፍርድ ምን ስለሆነ? ፍርድ ስለሆነ ማለት ነው። ወይን የሆነ ነገር እስከሚመጣ ድረስ ወይ ዘመኑ እስከሚያልቅ ድረስ ወይ የሆነ ነገር እስከሚመጣ ድረስ መልካም ስለሆነ ጽድቅ ስለሰራ ፍርዱ አይነሳለትም። ልክ እንደዚህ ሁሉ ወጋኩ መሸኒፍ ዲበሸን ነሞኒ ጋሪ ሆጀተኒስ ቁልቁሉ ሆጀተኒስ ገሩ ሶዳዱ አጀላ ሂዳዱ አጀላ ዋንጅረኒፍ ዲነ ዋቀዮ ታኒ ገሩ ጀዳ ክርስቶስ ጩበሞተ ታኔቱ ጅሩ ዋቅ ኢኒኑፍ ዱራ እግዚአብሔር ለኛ ያለውን ፍቅር ያስረዳል። ዋቀዮ ዋኒን ኢኑፍ ጎዱ ኢኒኑ ኑ አገርሲሳ እርገጀሌ ጠላቶች ሳለን ከእግዚአብሔር ጋር በልጁ ሞት ታርቀናል። ዲኖ ተሳታኔቱ ጅሩ ዱሳቲኔ ኤውተራራምኔ ዋቀው ተራን ዋቀው መማንከኛ ማሉ ጎዴረጁ ኑ ቆርሴ ሞኑ ቆርሲን ዱሳቲን ዱከኛ ጄሴ ሞና ጄስ ኑ ተራራመ ሞኑ ትነራራም ወይኒ ሆአቴ ኢገሳ ኑ ከነ ኤቡሳ ኑ ባሴ ሞኑም ባስ ሜገለ ተገልጃፊ ሜሳፍ ገለኒ ጉዳን ሳፈ ያተው ጠላቶቹ ሳለን እልቁንም ከታረቀን በኋላ በህይወቱ እንድናለን። ኤርጋ አራራምኔሞ ክርስቶስ ጅራታ ዋንተ ኤፍጅሬኛ ሳቲን ፈይናሄድ ክርስቶስ ዱያቺት ነም ዱአ ከኤር ኢልሚ ዱበሮ ማርያም ኢኒ ዱያቺ ነም ኡቱ ዱያቺ ተፈማ አመንቲን ኬኛ ዋይም ባስቱር መዳናችንም ፍጹም አይሆንም። አሁን ክርስቶስ ሞትን ድል ነስቶ ለዘላለም ለዘመናት ሲያለቅሱ የነበሩትን ሰዎች ሞትን በሞቱ ውጠው ከዚያም በኋላ ሞትን ገድሎ ድል ነስቶ ከሞት ተነስቶ የሰዎችን እንባ ከዓይናቸው አብሷል። ዛሬ ደግሞ በመከራም በተለያየ ምክንያት የሚያለቅሱ ሰዎች አሉ። በዚህ ዓለም መከራ ነሞኒ ረክኒ ሳምቦሲስ ጀረሞንጅሩ ቤሊ ከን ሳምቦቺሱ ዱኩቢ ከን ሳምቦቺሱ ረኮን ገረገራ ከን ሳምቦቺሱ ነመ ባየቱ ጅራ ዋቀዮቲ ከነዳ ዋቀዮ ቦይቻ ከነራ ኢሚማን ኬሰኒን ቆርስ ሱዱ ጋንስ ንትማ ዋቀዮ ረኪነ ኬሰን ሰን ራፉዳ ዋቀዮ ሲምቦቆቺሳ ዋቀዮ አራሲን ገልፈቺስ እላ በረባዬ ባባቴ ኢሰቲ ባባቴ ጎቦፍቴ ደምቴ
duddikee ol jechuu kan dadhabe, fuula namaa dhaabbachuu kan dadhabde, tarree namaa taa'uu kan dadhabde, yaaddoon kan sitti ulfaate Waaqayyo guyyaa tokko si boqochiisa. Dhuguma isinitti himan. Maal jedha seexanni Daawit Isaayyaas boqonnaa 54 gubbaa irratti ati si'achi hin qaanoftu jedha. Maal hin taatu? Ani sichi hin qaana'u jedhame. Mee jedhaa hundi keessan ani sichi hin qaana'u jedhame. Waaqayyoon koo jecha isaatiif dubbii isaatiif amanamaadha. Inni ija hundumaarraa imimmaan ni qoorsa. Galanni isaaf haa ta'u. Mee galata galchaaf hime. አንድ ታሪክ ልንገራችሁና ልጨርስ። ሁለት ክፍል ነው። ነገ ሁለተኛ ክፍል እንማራለን በሰፊ በሩምሱ መከነችው ወንጌል ማርቆስ በቆና ሸኒ ለኮብሰ ተኮ ጉባኤ ወደ ተይዱ ቢስተኒ ነሚቸ ዳጋ ግዱት ገሉ ተቆጥረ የሰግዱን ጀድ ነሚ ዳጋት ገላ ሰይጣኒ ዳጋት ነመገልቻ ሰባ ዋቀዩ እላ ሰይጣኒ ቁላና መዳባ amma namoota ani gaafa nargu karaatti baay'ee garaatti garaan koon raafama. Namoota qullaa deemanii maraatanii. Takka garaan keessan argee na hin beektanii. Seexanni safuu akka gattan isin taasisa. Dhuguma isinitti hima. Isinitti dukkaneessa. Abdii isin kutachiisa. Seexana kana kan isinitti mo'attan inni tokkoof tokko ganuudhumaa duwwaadhaan. Seexanaaf hojii seexanaa ganuudhaan. Maaliin hin jedhee? Maal ta'uudhaan? Mee hundi keessan akkana jedhama. Yaa seexanaa jedhame. Yaa diina koo Sillaasee itti amanuudhaan singana. Mana kiristaanaa fuuldura dhaabbadhee dubaroo maaramii ragaa godhadhee singana. Hojii keetiif si'iin nan gana. Sillaaseetti nan amana. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Namni akkasitti seexana ganeetu seexana mo'ata. La seexana dullaadhaan mo'atan. Amma namoonni nama cuuban tokko namoota seexanni irraa dullaadhaan reebu. Xwaafii fa'i reebu. Amma seexanni reebame hin bahu. Ittani maan. Seexanni reebichaan hin baha. Amma aggaxaamii maal gootii bakka cuuphaa deemtee kadhannaadhaaf bataskaana deemtee lafa tsabalaa deemtee achi gaafa galtu dirmamaayeetu akka namni sangaaree bebeettu miti. Dirri kun reebamee dhufte. Dirri Kiristoos madaa'ee kan saasi ga'uudinaan kan geemmu ati immoo itti nuu dabaltee hin jedheen. Maal jennaan achitti cuuphaa dhaqeetanii bakka cuuphaatti reebamte jechuudha. Namni gaafa cuuphamu reebamuun isarra hin barbaachisu. Seexanni reebichaan hin bahu. Kadhannaadhaan baha. Maqaa Waaqayyootiin baha. Sinittani maal luboonni jirtanis yoo akka gootan of eeggadha. Nama reebuudhaan seexana baasuu hin danda'amu. Seexana ganuudhaan kan baatu. Kadhannaadhaan kan baatu. Humna fannoo Kiristoosiin seexanni hin baatu. Hin baatu moo hin baatu? Kiristoos gaafa seexana baasee namitti reebee moo bayi keessaa jedhee baase? Maal jedhee baase tan? Har'a garuu namoonni baay'een nama reebu. Waaqoo isaanii fadhiisu. Taaggalanii akkuma wangeela Maarqos Maatiyos boqonnaa 17 irratti bartoonni gooftaa 3 gaararra jiru. 9 immoo lafaa seexanaa wajjin wallaansa wal qabu. Baay'eedhuun baatu. Ittiin taaggalu. Xumura irratti abbaan mucaa fidate kun yaa gooftaa nama kana bartoota keetti fideen ture seexanarraa baasuu didanii maal ta'in naa laata jedhanii. Amantii waan hin qabneef maal hin taane? Hin baane wanta akkasii maal malee hin bahu? Kadhannaa fi sooma malee hin bahu. Utuun soomiin akaa'ee qarattamsaa dhufe yoo seexana reebee seexanni hin bahu jechuudha. Tuun kadhatiin abbaa keenyaallee tuun jedhin keeda akka seexana tuun jedhin seexanni bahuu hin danda'u jechuudha. Isinis immoo gaafa kadhattan seexanaa akka inni isin irraa fagaatu kadhannaatti cimaa. Amma namni kan ajaa'ibsiifatu bakka seexanni namatu nuti kaane maqaa Waaqayyootiin seexana hafuura budaa hafuura xunqulaa hafuura minaaminee eneesti gurree hundumtuu beet ayyaanni Waaqayyoo isaan bira jira seexana gadi yaasuu jalqaban abeet hojii dinqii gooftaa jettee lafa dhiitta kun akkas miti. Numi galeera daldalli bataskaana keessatti seexanaan daldalamu hin jiru. Nuyi dubbii Waaqayyoo kitaaba qulqulluu kana dhaggeeffachuu dhumna malee seexana iyyituuf dhiistu laaluun dhumnu nuyi. Isin galeera? Isin ijoollee mallattoo barbaadan moo ijoollee sagalee Waaqayyoo dhaga'an?
Ijoollee eenyu deettan? Bakka nuyi warra sagalee waaqayyoo deemuutu amma mandara keessaa barametu seetanni isin akkana godhe beeta. Dhuguma baay'ee na gaddisiisan. Ortodoksii kana garan taanetti micciiranii warroottan axmaaqiif jedhaman baay'itaawii ofiin jedhanii sagalee waaqayyootiif uummata waaqayyoo micciiranii garuma pheenxeetti galchaa jiran. Sababiin isaa maali? Bishaanitti gurguratu, waan adda addaatti godhatu, waan akkas bishaan ifaatti kadhatame na gurguruu jalqabanii beektanis. Seexana isin irraa ifatadhani. Seexanni kan nama irraa ifatamu bishaan namoonni nutti daldalanii utuu hin taane kadhannaa abbootiin asii nu taasisanii. Waaqayyo laphee isaanii nuuf haa ibsu. Ameen jedhaa ka. Seexanni kuni maal godhaa? Namicha irra buleetu mana abbaasaa, qe'ee haadhasaa, mana abbaasaa dhiise kattaatti akka inni godhu taasise. Kattaatti gale namichi kun. Warra seexanni hidhe waaqayyo irraa nuuf haa hiiku. Warra asmaatiin, xenqolaan, hafuurri digimtii adda addaa hidhe waaqayyo irraa nuuf haa hiiku. Namichi kun ilaa hidhameetu dhagaa gidduutti gale. Gaafa dhagaa gidduutti galuu humna qaba waan ta'eef namni isa qabuu hin danda'u nuun jedha laa. Funyoon isa hidhuu danda'u hin jiru ilaal. Seexana funyoo hidhuu hin danda'u hin jiru siittan himaan. Sansalatni seexana hidhuu danda'u kadhannaa duwwaadha. Humna waaqayyooti, humna kadhannaati, humna soomaati. Soomni madooshaattiin mataa seexanaa burusanidha. Kadhannaan mataa seexanaa kan ittiin burusanidha. Amantiin meeshaa ittiin seexana ofirraa ifatanidha. Waaqayyoon immoo kan ittiin ilaalanidha. Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti maal jedhaa? Amantiin ija fooniitiin waan hin argamne kan ittiin arganidha nuun jedha. Seexanni ija fooniitiin argamu. Amantiidhaan immoo ergamaan waaqayyoo nu bira akka jiru hin argina. Ergamaan waaqayyoo si wajjin ta'ennaan ati bultoo hafuura qulqulluu taatennaan seexanni maal si biraa godha? Ati qulqullaa'ii filaa mana waaqayyoo kana qulqulleessi. Sini galeera? Maal jedha seetanii lammaffaa Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 12 irratti nuyi mana qulqullummaa waaqayyooti jedha laa Phaawulos. Mana eenyuuti? Mana eenyuuti? Amma seetanii mana qulqullummaa kana hin seenaa? Hin seena moo hin seenu? Isinii noon seenaa? Hin seenu? Hin seenu jettani? Maaliif sin seena beektu? Isintu mana qulqullummaa waaqayyoo xureesse. Sini galee hamaan xureessitan ejjuudhaan. Ejjuu jechuun bakka dirgitiidhaan gochuu duwwaa miti. Namni yaadaan ejjaa oola gaabbiin galu garuu. Qalbiidhaan gochaan hataa oola namni. Nama dhiibaa oola gaafa sana mana qulqullummaa xureessitaa bakka xuraa ammoo bakka raqaa maaltu dhaqadan? Joobira biti? Bakka qulqulluu kana gaafa xureessitu seexanis keessa bulaa jechuudha. Achi dhufee lafa si gangalchaan iyyita. Gaafa si keessaa iyyuu akka waan ajaa'ibaatti ilaalta. Ilaalee ati hin cinqin. Waan ajaa'ibaa ilaaluu hin dhufnu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Inta kaale harka isaa hidhee miila isaa hidhee kattaa gidduutti galche namatti dhagaa darbata. Kiristoos karaa sana darbuu dhaqe. Kiristoos gaafa karaa keenya dhufu hidhaa seexanaa namarraa hiika. Kiristoos gaafa jireenya namaa dhufu isa warra asmaatii namatti hojjette namarraa hiika. Boqonnaa foonii boqonnaa lubbuu namaa kenna. Aara nama galfachiisa. Imimmaan ijarraas nama qoorsa. Beelas nama quubsa. Daaras nama baasa. Gaa'ila warra dhabaniif gaa'ila kenna. Biddeen warra dhabaniif biddeena kenna. Boqonnaa warra dhabaniif boqonnaa kenna. Warra fira dhabaniif fira ta'a. Kiristoos gaafa gara jireenya namaa dhufu. Deemaa dhufe kaa Kiristoos inni calladhe nama bira hin dabarre. Itti dhufe Kiristoositti dhagaa darbachuu barbaade seexanni. Har'a seexanni bataskaanatti dhagaa darbachaa oola. Hin danda'a garuu. Seexanni bataskaana hin danda'a. Shakkitoonni hin danda'u. Amantii warri hin qabne hin danda'u. Humni keenya humna waaqayyooti. Warri nu bira jiran gargaarsi nu bira jiru. Waraanni nu bira jiru. Isa warra kaan bira jiru caala. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Nu hin danda'ani warri badiisaa. Legeyoon jedhe waame maqaasaa. Kiristoos gaafa waamu namicha kanarraati gaafa inni bahee dhufni seexanni kun yaa ilma waaqayyoo ani ifati maal walitti qabne nu balleessuudhaaf gara keenya maal gochuu dhufte jedhe maaloo nu balleessin jedhe gara booyyeetti akka gallu nu eeyyami jedhe gara eessaatti amma namni booyyee ta'eera jechuudha laa. Fakkeenya tokko isinitti yeroo ta'e tokko quruphee fi leencatu kadhataa jedhan karaarra ta'anii waaqayyoon kadhatu. Leenci yaa waaqayyo waan nyaadhu naa kennadhaa quruphee yaa waaqayyo kan nyaatu narraa qabeetti. Booyyeen immoo calluma dheechiisa. Kana malkan gaafa ribaa kaanii yaa waaqayyo noo si kadhadhee gaa nyaata koo naa kenne dheetu gaafa nachee gamatti quruphee arga leenci. Maal argatan? Gaafa argee jedhu yaa waaqayyo galata kee nyaata koo naa kenni ta'e. Utuu man qabatiin galateeffachuu jalqabe.
Alanni itti miila kaasu kurupheen gamatti ilaalte. Maali yaa Waaqayyo kadhannaa koo nageenye yaadette. Isinii galeera? Waaqayyo kadhannaa koo nageenye fiiguu jalqabde. Gaafa isheen fiiguu jalqabdu leenci duukaa fiiguu jalqabe. Karaatti tu isheen fiigaa jirtu leenci halkan booyyeen halkan kana midhaan namaa olii gattumaa bule. Kadhannaa kan hin beekne kuni quufeetu garaa gatee ciisa. Amma kan akka booyyeetti garaa gatee ciisu meeqa jira? Jiru galateeffannaan beekuu, waaqeffannaan beekuu, sooman beekuu. Anoo abbaa makoota ortodoksiidha, kaakaluudhuma koorraan ortodoksiidha. Sanyii makeenya tokko akayyuu ilaa sanyiin keenya qeesiidha laa'edha. Sanyiin kee qeesiituu ta'uu baatee paappaasii ta'e mootummaa waaqayyootti hin galtu. Yoo ofii keetii amante malee, yoo ofii keetii jiraatte malee, cimmattee callumattee mooloo rakkoon qabu nunooti ijoollee waaqayyooti maatiin keenya ittee bataskaanarraa fagaattee abbaan koo lafa kennan bataskaanaa umurii meeqa saba kaaguu baay'ee tajaajilan abbaan koo yellam dhaalaa mootummaa waaqayyootti galuu hin danda'amu. Yoo ofii keenya maal goone malee, yoo itti jiraanne malee, yoo gaabbii galee, yoo fooniif dhiiga gooftaa fudhanne malee. Booyyeen garaa isaa gatee hodha. Kan waaqayyoon kadhate moo maal laba? Nama. Waaqayyoon mimmaan namarraan qoorsa miti. Kurupheen mimmaan facaasaa fiigdi. Leencis mimmaan facaasaa fiiga. Yaa waaqayyochaa fiiga. Tu fiiganiitu kurupheen lafatti argiteetu ati ciisi jechaa irra utaaltee dabarte. Ati ciisi ani du'aan fiigaa jette. Innis asii irra utaaltu iyyuu hin dhageenye. Namni tokko cubbuu hojjetee dheekkamsi waaqayyoo gaafatti dhufus hin dhaga'u. Amma yeroo cabbiin amma karaa kanatti amma dheengaddaa amma sila gaafa dhufnu gara olii kanaa midhaan balleessi cabbiin. Midhaan haadha ishee lafatti gaddaban. Namni maal mallattoon cabbii maali natti himame? Araaramoo dheekkamsa. Abbootiin gaafa kadhatan yaa waaqayyo cabbii jabaa nurraa qabeedhu moo hin jedhan. Lolaa jabaa nurraa qabe moo hin jedhan. Qilleensa hamaa nurraa qabe moo hin jedhan. Amma namni tu cabbiin akkasitti bu'u bakakkaan tu akkasitti bu'u qilleensa akkasitti bu'u garuu hodhachiisa. Maali yaa waaqayyo namni jedhu hin jiru. Maal si balleessine namni jedhu hin jiru. Gara waaqayyootti kan bo'u hin jiru. Akka booyyeetti machaa akka barbaade kan jiraatu beekan namaa jiru. Gin ortodoksiidha. Masqalii guddaa qabaa. Amantaan koo ortodoksiidha. Yaa waaqayyo nutti araarame. Amiin jedhaa. Booyyeen hin ciisaa kurupheen bira geessee ani du'an bo'a ani duufin bo'a ati ciisika gooftaa sii dabarseetteen irra utaaltee gaafa deemtu leenci fiigee dhufeetu akkas jedhee gaafa laalu karaarra ciiseera. Ati nagaan galii kana maal na fiisere anoo kan hin nyaadhu kadhannaan koo naa dhagaameera hoo jedhee leenci gachumatti gadi jedhe booyyeetti gadi jedhe. Yoo kadhatte malee waaqayyo si hin dhaga'u yoo ciiste achitti hafte isa seexanatu si miidha. Yoo waaqayyo si gargaaree malee harka seexanaa jalaa ba'uu hin dandeessu. Kanaaf kadhadhaa saba waaqayyo. Gaafa kadhattan seexanni isin baqata. Yaaqoob irratti maal jedhaa? Kadhadhaa isinii dhaga'amaa seexanni maal taa'edha? Isin dhiisee baqata ganaa'edha. Isatti gal namicharraa ba'e. Isa namicha keessaa ba'e seexana kana booyyeen baachuu hin dandeenye lagatti dhaqanii wajjin dhumanidha. Isa booyyeen baachuu hin dandeenye akkami seexana baattati? Booyyeen baachuu hin dandeenye. Akkamitti dhalli namaa qodaa afura qulqulluu ta'uu kan qabu? Akkamitti seexana baata? Akkamitti qodaa seexanaa ta'a? Akkamitti ergaa seexanaa ta'a? Akkamitti hojjetaa seexanaa ta'a? Waaqayyo nu haa baraaru. Ergamaa seexanaa ta'u Waaqayyo nu haa baraaru. Bultoo seexanaa ta'u Waaqayyo nu haa oolchu. Waaqayyo bultoo afura qulqulluu akka taanu nu haa gargaaru. Kiristoos namicha kanarraa baasee namicha kana birmaduu baasee ija isaarraa mimmaan qoorsee hidhaa miilla isaarraa hiikee tarree namaa isa dhaabe siinis tarree namaa si haa dhaabu. Hidhaa seexanni si hidhe sirraa haa hiiku. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo hojii keessan haa eebbisu. Isa seexana kallattii garaagaraatiin hidhaa isinitti hidhuu barbaadu isa ta'u akka isinirra kaa'u barbaadu Waaqayyo isinirraa haa fageessu. Fuuncaa seexanaa Waaqayyo isinirraa haa fageessu. Waaqayyo biyya keenya nagaa taasisu. Kutaa lammaffaa kanumaan boriitti fufna Waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqayyo nu haa gargaaru. Kadhannaan giiftii keenya dubaroo Maariyaam hunda keenya wajjin haa ta'u. Waaqayyo warra hidhaa seexanaa jalatti qabamanii boqonnaa dhabaniif Waaqayyo boqonnaa haa kennu. Warri ba'aan keessan isin tulfaate immoo kottaa gara Waaqayyo. Waaqayyo maal jedhaa? Gara kokottaan isin boqochiisaa. Inni isin haa boqochiisu. Yoo Waaqayyo isin boqochiise malee biyya lafaa isin hin boqochiistu.
yoo Waaqayyo isin gammachiise malee biyya lafaa isin hin gammachiistu. Qabeenyi keessanis haalli isin itti jirtan isin gammachiisuu hin danda'u. Waaqayyo isin gammachiisu. Kan barani laphee keenyatti nuuf barreessu. Galanni Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluuf hamma bara baraatti haa ta'u. Ameen jedhaa galata Waaqayyoof galchaa.